कुन सगले बिल सुम्मा ओरोमोती सगलेम बिल सुम्मा ओरोमो डंबली गबाबा मेतरबान डी कुड़ा सगल किलो हेर्जी कुमा कुड़ा शनिव इब्बा फ्रीव डिग्डे मरती जिमाता फी दिलबता गलगल साथी सद्देती हंग साथी सद्देती वाला काती अफान रोमोतीन रोबी अम्मो गलगल साथी सद्देती हंग साथी सगलीती अफान रोमोफी ओपिले दबरसो अम्मा जलकबा कुन सगले बिलसुम्मा रोमोती akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu sagantaa keenya har'aa keessatti qophiilee qabannee dhiyaanne isin beeksisna jalqaba kan dhiyaatu oduu ta'a itoophiyaan hancuuccaa gaazexeessotaa fi hojjettoota miidiyaa irratti taasisaa jirtuun biyyoota 180 keessa tarree gadii 114 irratti akka argamtu qarannoon jaarmiyaalee mirga gaazexeessotaaf falmaniin gaggeeffameen beeksiseera kana irratti gabaasa qindeessanne oduutti aansinee isin biraan geenya dhuma irratti ammoo ajjeechaa jimlaa dabalate daraaraa waraanni mootummaa godina qeellam wallaggaa naannoo diilaa magaala limixii jedhamu keessatti raawwateen haala ture irratti jiraataa naannoo dubbisnee isiniif dhiyeessina jalqabaa hanga xumuraan wajjiin turaan affeerraa keenya amma gara oduu bal'inaatti isin ceesisna. Ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamu sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo irraa oduu isaa kanaaf qabnuun isin dhageessisa oduu waliin anayyaantu bulchaati mana hidhaa daalattiitti maanguddootaa fi dubartoota dabalee hidhamtoonni lammiilee oromiyaa 93 ta'an hiraarfamaa jiraachuu ragaan koree deeggarsa hidhamtoota siyaasaa lammiilee oromiyaa addeesse mana hidhaa daalattii keessatti maanguddoota umriin waggaa 90 haga daa'imman umriin 16 fi dubartoota dabalatee hidhamtoonni godinaalee adda addaa irraa yeroo garaagaraatti qabaman 93 jiraachuu ragaan koree kanaan caamsaa 29 bara 2022 ba'e ifa godheera. Itoophiyaan hacuuccaa gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa irratti geggeessituun sadarkaa hamaa irra jiraachuun hubatame. Itoophiyaan hacuuccaa gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa irratti taasisaa jirtuun biyyoota 180 keessaa tarree gadii 114 irratti akka argamtu qorannoon jaarmiyaalee mirga gaazexeessitootaaf falmaniin geggeeffame beeksise. Jaarmiyaaleen mirga gaazexeessitootaaf falman Reporters Without Borders fi Freedom House jedhaman qorannoo dhimmoota hojii miidiyaaf mirga gaazexeessitootaa akkasumas mirgoota bu'uuraa lammiilee irratti geggeessaniin Itoophiyaan tarree biyyoota bilisummaan pireesii keessa hin jirre galuu addeessaniiru. Dhaggeeffattoota keenyaa kanarratti gabaasaa qindeessanni oduu taasisnee isinii dhiyeessina. Godina Shaggar Onomulootti poolisiin dubartii ulfa ji'a 7 mana hidhaatti reebuun garaa baasuutu dhaga'ame. Godina Shaggar Onomulootti jiraattuu ganda muloo faallee kataate aadde Nuunnuu Zawduu ilma keetu bosona jira ittiin jechuun poolisiin Onomuloo caamsaa 26 bara 2022 mana jireenyaa isheetii qabuun gara waajjira poolisii Onomulootti geessuun hidhan. Aadde Nuunnuu Zawduu erga hidhanii booda qorannoo gaaffiif mana hidhaatii baasuun waajjira poolisii keessatti reebicha hamaa irratti raawwatameen ulfi ji'a 7 caamsaa 29 bara 2022 irraa ba'uu maddeen naannoo sanii gabaasaniiru. Aadde Nuunnuun haadha maatii ijoollee isaanii qonnaan akka jiraachisan ta'uun hubatameera. Yeroo garaagaraatti ilma keetu bosona jira maqaa jedhuun waraana mootummaan miidhaan adda addaa irra ga'a turuu maatiin ishee ni dubbatu. Caamsaa 30 bara 2022 godina lixa Shaggar ona iluu galaan ganda irgoo waashaamoo keessatti lammiileen oromoo nagaashan waraana bilisummaa oromoo deeggartu yookaan nyaachistu jedhamuun
warana motumma bilti ginnan bakkato kotti ajje samu maddeno du ifom sajira. Namo ni ajje famankunnen fikadu taso jabe salikasa ugasa taye lalisa barsi safi lalisa igdazu kannen jedaman bodda salikasa fi korre nagari kannen jedaman ammo rasasa rukutamani duaf jirenye giddutti akkargaman ibsamera. Waraanni mootummaa ona iluu galaan ganda irgoo waashaamoo keessatti ajjechaa suukanneessa uummata nagaa irratti raawwate kun manneen uummataa gubee loon dabalatee qabeenya hedduus akka isaan maddeenifa godhu. Barsiisaa Jaallataa, Caalqaa Jaliilaa fi Tafarii Barsiisaa warra manni duraa barbadeeffamee fi qabeenyi duraa saamame keessatti akka argaman gabaasaa maddeenii irraa beekuun danda'ameera. Jiraattonni ganda irgoo waashaamoo warri humna qaban bosonatti kabaqatan yoo ta'u kanneen humna hin qabne maanguddoonni fi daa'imman gandichatti kan hafanii fi dararaaf kan saaxilaman ta'uun hubatameera. Hidhattoonni mootummaa bilxiginnaa godina Qellem Wallaggaa magaalaa Limixii jedhamu keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggertan jedhuun Oromoota nagaaja haala suukanneessaan ajjeesanii reeffa isaanii bakkeetti gatuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Walloo ona baatee gandoota garaa garaa keessaa lammiileen Oromoo nagaa 35 ol ta'an qabamanii akka hidhaman maddeen keenya gabaasaniiru. Akka gabaasaa maddeen keenyaatti namoonni baay'een gandoota mootummaa jaldee fi kophaafoo jedhaman keessaati kan qabamanii hidhaman. Ganda mootummaa keessaa kanneen hidhaman Bilisee Abduu, Ahmad Hussein, Abiib Sayyid, Abduu Awwaluu, Abduu Hussein Muhee, Jamaal Alii, Ahmad Abduu Alii, Hiddee Umaree, Sayyoo Umar, Sayid Maammee, Hussein Alii, Ahmad Huusuu fi ganda jaldee irraa ammoo Hussein Maammee, Hussein Abdee Yusuf, Idris Abdullee, Muhee Umar, Hiddee Umar, Sayyee Haimee, Yusuf Alii, Hiddee Boggaaleeti. Ganda kophaafoo keessaa ammoo Idris Ilmaa, Nuuruu Muhee, Algash Abduu, Hawwaa Hussan, Ammanaa fi Faaxumaa Hassan Hiddiyyee kanneen jedhaman keessatti argamu. Godina Arsii onoota garaa garaa keessatti hidhaan hammaate qabeenyi uummataas barbadaa'uun hubatame. Odeessi Sagalee Bilisummaa Oromoo dhaqqabe akka hubachiisutti onoota godinoota Arsii ba'aaf lixaa keessatti miseensota adda bilisummaa Oromoo fi ilmaan Oromoo irratti duula hidhaa fi qabeenya jalaa barbadeessuun hidhattoota mootummaan irra ga'aa jiru hubachuudha. Odeessi Sagalee Bilisummaa Oromoo dhaqqabe kun akka hubachiisutti miseensota adda bilisummaa Oromoo akka ta'an godina Arsii ba'aa, ona Leemmuu, magaalaa Boqqojjii irraa, Zariyuun Tulluu Beenyaa, ona Haxeessoo irraa, Amaan Sheek Bahamud, ona Collee irraa ammoo Margaa Waabee yookaan Nuurii Hasanii fi Redwaan Hasan kanneen jedhaman baatilee sadii oliif dararaa hamtuu keessa akka jiranidha. Godinuma kana ona Zuwaayee Dugdaa irraa caamsaa 20/2022 maqaa waraana bilisummaa Oromoo wajjin hidhata qabdu jedhuun hiraarfamaa akka jiran hedduu keessaa kan maqaan nu dhaqqabe ammoo Kaaliil Badhaasoo, Jamaal Dubbisoo, Rijaal Haajii Jaarraa, Mustafaa Abdallaa, Kaaliid Gaanaa, Amaan Gabbisoo, Ambassee Huseen, Maammush Goloo, Gannaa Haaji Badhaasoo, Daawud Kadir, Mubaariin Isaaq, Abdallaa Nagaash, Jamaal Kadir Arshii, Mukhtaar Kadir Alii, Abbittii Huseen, Abdurrahamaan Abbuu, Abdulwahaab Abdallaa, Abbee kanneen jedhaman hoggaa ta'an godina Arsii lixaa ona Heeban Arsii ganda Shambarroo Rogichaa irraa caamsaa 29/2020 kan hidhaman ammoo Bantuu Bariisaa, Addisiifoo Eda'oo, Abdoo Boontuu, Bashir Bantuu, Aadde Amiinaa, Boshaa Lammaa, Yaasin Abdoo, Daaluu Shugguxii, Malkatoo Eddeessoo, Guddataa Tibbeessoo, Guutaa Abbishuu, Kamaal Huseen, Baabbaa Lammaa kanneen jedhaman ta'uun beekameera. Onaaf ganduma kana keessaa kanneen mana hidhaa jiraachuu olitti maqaa kaasnee manni jireenyaaf qabeenyi hidhattootuma kanaan jala barbadeeffame ammoo Bantuu Bariisaa fi Badhaasoo Bariisoo manneen jireenyaa bakka lamaa qaban horii lubbuu qabanii fi midhaan nyaataa waliin guutuutti barbadaa'uu Hirphaa Bantuu fi Guutaa Amaanis manni jireenyaa qabeenya waliin kan jalaa barbadaa'e onuma kana Shambarroo Dagaagaa irraa galgaloo
badachafi onu makana sambarro dagaga irramo galgalo badachafi namonni lakopsan didamishani oltan kan makannu hinakkabin mana jirenya dabalate qabenyu gutuni dattotu makanan jala barbadaw odeci sagale bilisumma oromo dakkabe niubachisa dararan kungodinale kanatti deddebe kanadiem sifama juru tawu kanipso desikun marsa dura e biladidama barakuma lama abdidami lama yotaw marsa lamaffan ammo camsa didami sagal barakuma lama abdidami lama rawochu ubachisa an uroromiyatti afan oromotin barsisu fi barachun mirgana momati jedana hayyonni oromo magala finfinnetti mannen barnota afan oromotin barnonni kennamutti alattonni sabota broyu afan oromon barachu fedi qabachu biron barnota magalicha ipse kamonni fi murnonni guddina afan oromo irra gammachu inqan mannen barnota magala finfinne afan oromotin barsisu tinafani manneen barnootaa keessatti okkora kaasuuf hojjetaa akka jiran ibsameera. Hogganaa biirichaa obbo Zalaalee Mulaatuu ibsa addatti gaazexaa bariisaaf kennaniin qaamonni ilaalcha dulloomaa qaban magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromootiin barnoota kennuu akka yakkaatti ilaalaa jiraachuu ibsuun faallaa kanaa garuu saboonni hedduun afaan Oromoo barachuufu fedhii olaanaa waan qabaniif akkaataa namoonni kun itti keessummaawan irratti malli dhahamaa jiraachuu himan. Shirri jiraatus kana booda mirga afaan ofiitiin barachuu sabootaa humni duubatti deebisu kam akka hin jirres dubbatan. Yeroo ammaa kana onoota magaalaa Finfinnee 25 keessaa 13 keessatti afaan Oromoon barnoonni kennamaa akka jirullee dhagaameera. Gama biraan yuunivarsiitiilee Haramayaaf Wallaggaa aasxaa yookaan loogoo isaanii irratti afaan Oromoof dursa kennaniiru. Yuunivarsiitiin Haramayaaf Wallaggaa aasxaa yookaan loogoo isaanii irratti duraan afaan biraatiin dursa ka ture tibba darbee sirreeffama godhanii gara afaan Oromootti jijjiiruu isaanii beeksisanii jiru. Deemsi waan ofiif dursa kennuu akkasii waan jajjabeeffamuu qabuu fi kaaniif illee fakkii gaariidhaa jedhamuun gochaa isaanii kanaafis galateeffannaa argataniiru. Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kanumaa gaammaati. Qophiilee afaan Oromoo biroo afaan waliin yeroo gaarii qabaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan keenya oduu isiniin dhageessisnu amma eegalee jira. Itoophiyaan hancuuccaa gaazexeessotaa fi hojjettoota miidiyaa irratti taasisaa jirtuun biyyoota 180 keessaa tarree gadii 114 irratti akka argamtu qorannoon jaarmiyaalee mirga gaazexootaaf falmaniin gaggeeffameen ifoomsee jira. Kana irratti kan qindeessan akka itti aanutti dhiyaata nu waliin tura. Itoophiyaan hacuuccaa gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa irratti taasisaa jirtuun biyyoota qorannoon irratti gaggeeffame 180 keessaa walakkaa gadi 114 irratti akka argamtu Reporters Without Borders RSF beeksise. Mootummaan Itoophiyaa duula bifa haaraadhaan gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa irratti fuulleffatuun gaggeessaa jiruun akkasumas hacuuccaa gaazexeessitoota irratti taasisaa jiraatuun qorannoon biyyoota 118 irratti taasifame keessaa walakkaa gadi 140 irratti akka argamtu dhaabbanni Reporter Without Border RSF jedhamu gabaaseera. Erga bara 2020 lolli naannoo kaaba Itoophiyaa eegalee dhiibbaan hojjettoota miidiyaa irratti mootummaadhaan gaggeeffamuu dabaluu malee hin xiqqaanne kan jedhe dhaabbanni kun sababa ifa hin taaneen gaazexeessitoota irratti miidhaan gaheera jechuun gabaaseera Reporter Without Border. Gabaasni isaanii akka mootummaan barbaadutti kan hin taane gaazexeessitootii fi agabaastonni yookiin riippoortaroonni hedduun yakkoota gurguddoo akka shororkeessummaatiin yakkamanii akka hidhaman dhaabbanni RSF kun gabaaseera. Fakkeenyaaf teessumni isaa Itoophiyaa keessa kan ta'e hojjettoonni Niyuyoork Taayimis biyya ari'amu kanneen akka Addis Standard dhiibbaa irra gahaa tureen dalaga yeroof dhaabuuf dirqamuu fi dhaabbanni awuloo miidiyaa seentar jedhamu ammoo
dorsisaafi dhiibbaa mootummaatiin dirqamee cufamuu isaa beeksisera. Mootummaan Itiyoophiyaa hacuuccaa gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa irratti raawwatu kan daddaffiin dhaabuun rakkoolee biyyattii furuu keessatti ga'ee isaanii akka bahataniif haala aanjessuu qaba jechuun gareeleen mirgoota odeeffannoo argachuu fi gaazexeessitootaaf falman cimsanii gaafataa jiru. Kun ta'uu baannaan hidhaa ukkaamsaa fi ugurri miidiyaalee fi hojjettoota pireesii irratti geessifamaa jiru. Bifa kanaan itti fufnaan biyyattiin haala amma jirtuun dhidhima caalutti deemti jechuun akeekkachiisee jirama. Itiyoophiyaa murna bilisiginnaan bitamaa jirtu keessatti agarsiiftuuwwan haala siyaasaa, dinagdee, adeemsa haqaa fi manneen murtii akkasumas fuula hawaasummaa fi nageenyaatiin madaalli taasifameen kan bara darbee daraanuu hammaachuun biyyoota 180 keessaa sadarkaa 114ffaa irratti argamti. Akka qorannoon gurmuu mirgoota gaazexeessitootaaf falmu Reporter Without Border RSF jedhu baasee ifa godhetti. Akka gabaasa RSF baaseetti ulaagaalee olitti tuqamaniin qorannoon biyyoota 180 irratti taasisameen qabxii 100 keessaa 92.65 fiduudhaan biyya sadarkaa duraatti mirga gaazexeessitootaa fi hojii miidiyaaf mijattuu taate Norweey yoo jedhamtu ollootni ishii Deenmaarkii fi Siwiidiin itti aanuun gama kaaniin ammoo biyyi ajjeechaa dabalatee hacuuccaa hammeessuun sadarkaa xumuraa irra jirtu kan qabxii 13.92 kennameef Kooriyaa Kaabaati. Kan mataa sirna bilxiginnaa gorsaa bifa hundaa irraa fudhachuutti dabalee loltoonni isaa Oromiyaa keessatti dagugaa sanyii akka geggeessaniif itti michoome. Ertiraan Isaayyaas Afawarqii ammoo 179ffaarra jirti. Haala amma deemaa jiruun Itiyoophiyaan biyya baha Afrikaa keessaa nagummaanii fi bilisummaan gaazexeessitootaa fi hojii miidiyaa sadarkaa yaaddessaatti gadi bu'aa kan dhufe ta'uu gabaasaaleen bahanni addeessu. Gabaasa Reporter Without Border guutuu isaa argachuudhaaf liinkii isaa fuula sagalee bilisummaa Oromoo irraa barbaadanii dubbisuu dandeessu. Gara gabaasa biraatti yommuu ceenu kabajamuu bilisummaa lammiilee fi dagaagina sirna dimookiraasiitiif kan hojjetu dhaabbanni idil addunyaa Freedom House jedhamu biyyaa fi naannolee of bulchan 210 keessatti mirgoota siyaasaa fi mirgoota bu'uura ulaagaa taasifatuun qorannoo taasiseen sadarkaa biyyootaa ifa godheera. Mirgoota siyaasaa yaada bilisa ibsatuu amantaa pireesii ijaaramuu fi kan kana fakkaatan walitti hidhuun qorannoo geggeesseen gabaasa waggaa kan 2022 ifa godheera. Biyyootaaf qabxii 100 keessaa qabuufiin sadarkaa kan laate yoo ta'u kanneen 35 gadi fidan warreen bilisummaan pireesii keessa hin jirre kanneen qabxii 35-70 argatan ammoo gariin bilisa yoo jedhaman 70 ammoo biyyoota bilisummaa pireesii keessa jiru jedhamuun qoqqoodee kaa'eera qorannoon Freedom House kun. Haaluma kanaan Norweey, Siwiidinii fi Fiinlaand 100 fiduun garaagarummaadhaan tarree duraa qabataniiru. Faallaa isaatti ammoo Sooriyaa, Sudaan Kibbaa fi naannoon of bulchiinsa Tiibeet 100 qofa fiduun sadarkaa xumuraa akkasumas Itiyoophiyaan qabxii 23 fiduun fageenya dhiyootti wal hordofuun biyyoota bilisummaan pireesii keessa hin jirre jedhamuun ramadamanii jiru. Aangoon Itiyoophiyaa gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa hidhan daddaffiin akka hiikan dhaabbanni mirga gaazexeessitootaaf falmu CPJ'n gaafataa turuun kan yaadatamudha. Dhaabbanni mirga gaazexeessitootaaf falmu CPJ'n ibsa caamsaa 24/2022 baaseen aangaa'onni mootummaa Itiyoophiyaa gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa hidhan hunda daddaffiin gadi lakkisuun miseensota pireesii hiraarsuurraa akka dhaaban gaafatee jira. Erga caamsaa 19/2022 as mootummaan Itiyoophiyaa hojjettoota miidiyaa lakkoofsaan 11 ta'an duula seera kabachiisuu jedhuun hidhuus hubachiisee jira dhaabbanni kun. Kanneen hidhaman kunneenis gaazexeessotaa fi hojjettoota dhaabbata saba himaa dhuunfaa chaanaala yuutuubii Ashaaraa Miidiyaa jedhaman 5
gaazexeessitootaa fi hojjettoota dhaabbata sabahimaa dhuunfaa chaanala yuutuubii Nisir Internaashinaal Broadcast Corporation jedhamu 4 hundeessituu fi gulaaltuu dhaabbata miidiyaa dhuunfaa Itiyoonikaat Miidiyaa jedhamu Maskaram Abarraa akkasumas hundeessaa fi abbaa miidiyaa dhuunfaa Gabayyaanoo Miidiyaa jedhamu Salamoon Shumaayyee ta'uu CPJ'n ibsa isaa kana keessatti eeree jira. CPJ'tti qindeessituun sagantaa Afrikaa Anjelaa Kuintal hidhaan gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa 11 tibbanaa kun Itiyoophiyaa tarkaanfii tokko gara fuulduraa 3 ammoo gara boodaatti jechuudhaan ibsite. Dabaluunis mootummaan mirga bilisummaa pireesii fi mirga lammiilee maddeen hundarraa odeessa argachuuf qaban ukkaamsaa jiraachuu hubachiisan. Aangoonni biyyattii gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa hidhan hunda himata malee daddaffiin gadi lakkisuudhaan gaazexeessitoonni Itiyoophiyaa sodaa, hidhaa, hacuuchaa fi qabiyyee hojii isaanii gulaalamuun maletti hojjechuu akka qaban CPJ'n beeksisee jira. Humnoonni mootummaa wayita gaazexeessitootaa fi hojjettoota miidiyaa hidhuuf iddoo hojii isaanii marsanii fi qaban waraqaa ajaja mana murtii homaatuu akka itti hin agarsiisne kan ibsu dhaabbanni mirga gaazexeessitootaa falmu kun wayituma kana qabeenya isaanii kanneen akka kompiyuutaraa, hardidiskii fi miimoorii fudhachuu addeessa. Maqaa hojjettoota miidiyaa humnoota poolisii fi tika mootummaa Itiyoophiyaan hidhamanii kan tarrise dhaabbanni mirga gaazexeessitootaa falmu kun haala itti namoonni kun qabamanii tuquudhaan hanga ammaatti iddoo maatii isaaniitiin wal arguu hin dandeenyetti hidhamanii jiraachuu ifa godheera. Biiroon dhimmoota koominikeeshinii mootummaa federaalaa caamsaa 20,2022 ibsa laateen tarkaanfiin warreen ta'e jedhanii jeequmsaa fi gaaga'umsa hawaasaa uumuudhaaf sochiilee seeraan alaa irratti bobba'an akkasumas kanneen golgaa gaazexeessummaa fi hojii miidiyaatiin hawaasa keessatti hokkora uumuuf hojjetaa jiran irratti tarkaanfii fudhatu cimsee akka itti fufu ibsuu isaa kan yaadachiise CPJ'n dhaadannoo mootummaa kanaan yaaddoon itti buluus ifa godheera. Dhimmuma kana ilaalchisuun deebisa gama mootummaa argachuuf ministeera haqaa, dubbi himaa poolisii federaalaa, komishinii poolisii Finfinnee, komishinii poolisii Amaaraa, komishinii naannoo Amaaraa fi komishinii manneen amala sirreessaa naannoo Amaaraaf dhaamsa imeelii erguus deebisa homaatuu akka hin arganne addeesse. Gaazexeessitoota ONN dassuu duulaa fi biqilaa amanuu ji'ootaaf hidhaa keessatti dararamaa jiraachuu eeree akka hatattamaan hiikamaniif yaamicha taasisa ibsa baase kanaan yaadachiiseera. Dhaabbanni mirga gaazexeessitootaaf falmu Commit to Protect Journalist CPJ'n. Qabeenyi dhuunfaa kee
ajjechaa jimnaa dabalatee daraaraa waraanni mootummaa godina qeellam wallaggaa naannoo diillaa magaala limixii jedhamu keessatti raawwatee fi haala ture irratti jiraataa naannoo sanii waliin gaafiif deebiin gabaabbinaan goone kan itti dhiyaatudha. Naannoo diillaa magaalaa limixii sanarratti yaada na laattadheen jiraata naannoo sanaa jedhanii bilbila kee waan na laataniif ansii bilbila. Fayyee jiraata naannoo sanaa billeeti. Haalli naannoo sana jiru baay'ee ulfaataadha. Tole, haa ta'u mee haala naannoo sana jiru irratti yaaduma gaggabaabaa nu laattaa waraanni gama sanatti fe'amee lubbuun namootaa darbeera. Kaleessarraa qabee waan jedhu. Odeessi waan nu dhaqqabeef dhugaa jirtu sirraa baruudhaaf gama keetti bilbille. Mee walumaa gala haalli naannoo sana jiru maal fakkaata? Maaltu deemaa jira? Haalli naannoo sanatti jiru illee baay'ee ulfaataadha. Uummati quunnamtii hunda irraa kutanii uummata kana waraanatti bobbaasanii sirraa jiru. Tole. Naannoon sun egaa waraanni mootummaa bobba'ee nama najjeesaa hin gudeedha. Qabeenya nama akka barbaade godhaa. Nama abbaa barbaade ajjeesaa gatee bukkee darbaa. Tole, mee magaalaa limixiitti kun kataa jiru moo naannoo sana iddoo hedduutti mul'ata rakkoon kun? Fayyee magaalaa limixii irraa darbee baadiyyaa isaa keessa hanga godaatti deemanii uummata dararaa jiru. Gaddeemanii ammallee yeroo amma seettaa gaaru kanatti naannoo Abilaallaa jedhamutti waraanni cee asiin gara Gussee jedhamutti gadi bu'ee achirraan gara gurraa jirrutti kallattii hundumaa waraanni mootummaa kun faca'ee. Yoomii qabeetti rakkoon kun kan uumamaa jiru? Kan ardii halkan kan irratti bari'u sa'aatii 12 irraa eegalee namoonni magaalaa limixii keessatti kan nagadanii naannoo sana magaalaa limixii keessa daldalanii jiraatanii achirratti ajjeessan jammaree eegasii ka'ee har'a immoo gara baadiyyaatti babal'ate. Tole. Uummata irratti miidhaan deemaa jira. Namoota du'an maqaa isaanii yoon kan isinii kaasu yoo ta'e. Eeyyee, mee namoonni kun namoota du'an kana maqaa isaanii guutuu yoo argatte maqaa abbaa ajjinii naannoo isaaniitti ajjeefaman waliin illee naaf himuu dandeessa. Eeyyee, namoonni du'anii qarqumaan mannamni jedhamu dhalataa gandaa irra hojii oboo kan ta'e magaalaa limixiitti kan du'e. Ayyeettuma. Mujaahidii Mahammad Hundeessaa nama jedhamu. Abdii Mo'isaa nama jedhamu Gammee Boondoo Gammee Maaruu nama jedhamu mucaa wallaalaa umurii waggaa 14 kun naannoo dhaloota isaati moo maqaa abbaa isaan qabdanii? Maaruun kun naannoo irraati maqaa abbaa isaati amma Afrikaan qabu magaalli bitiin keessa daldalee jiraata mucaan kun mucaa wallaalaa naannoo isaan daldalee shaayee makana buusee jiraata. Tole. Ijoollee ammaa kun dhaabasii alaa kam keessaa iyyuu kan ga'ee hin qabne.
daldalanii magaalaa sana keessa kan jiraatan irratti waraanni mootummaa kun qawwamtiin harka jiraataa fi ajjechaa irratti raawwate jechuudha. Namoonni lama ammaa maqaan isaanii kan addan baane kan akkatti dhiyaatanii hin barran hin qabanii awwaalchallee kan hin arganne mootummaan kun qawwaman harkana ta'ee waan barbaade gochuusaati jechuudha. Walumaa galatti namoonni ajjeefaman lakkoofsaan meeqa ta'u? Amma ammaatti namoota jaha waraanni kun ammayyuu namoota ajjeesu namoota dabalataa ajjeesuudha. Baadiyyaa keessa jiru qawwee namatti dhukaasaa jira. Motora namaa gubaa jira. Qabeenya nama balleessaa jira. Ammallee fagaatee baadiyyaa keessa gad deemee qabeenya uummataa saamuu gudeedu kanarratti hirmaataa jira. Waraanni mootummaa naannoo isaarra kan jiru kana fakkaata. Ammaa fi humnillee dabalamee uummati kun sodaa guddaa keessa jirachuudha ammallee. Maali sababii isaan kana raawwataniif maal balleessitan jedhaniiti? Shanee wajjin jiraattu shanee dhaysinii jedhanii gabaa hollaa akka dhaqatu uummata kun itti dhaqatu hin qabu. Naannoo sichaa irraa quunnamtii irraa kutanii quunnamtii bilbilaallee irraa kutanii uummata kana naannoo diilaa irra kan jedhamu gabaa irraa uummata dhaqee waa bitachuu hin danda'u. Kanuma handoo yuutaa keeffatu haaloo sana uummatatti ba'aa jiru malee wanti biraan hin jiru wanta addaa uummata kana wanta addaa akka uummata kana jiru tokko hin qabu. Qaamni isaan jedhan kun immoo dhuguma naannoo sana ni jira. Naannoo kana hin jiru qaamni waraana bilisummaa Oromoo jedhamu kun naannoo kana hin jiru qaawwaa argatanii seenu malee naannoo kanarra waraana bilisummaa Oromoo wanti namammaaf hin jiru. Callisaniima maqaa kanaan dararaa jiru malee wanti jedhamee ittiin uummati kun dararamaa jiru achitti mul'ataan jiru jechuudha. Naannoo kanarra waraanni bilisummaa wanti namammaaf hin jiru. Naannoo kanarra hin jiru waraanni bilisummaa Oromiyaa keessa guutuu keessa jira. Uummata kana addumatti qoodanii ganda gandaan qoodanii naannoodhaan godinaan qoodanii akkumatti cabsaa deemuudhaaf aggoru malee waraanni bilisummaa Oromiyaaf naannoo kanatti wanti mul'atu hin jiru. Tolee mee namoonni qeerraa buqqaanoo lakkoofsaan meeqan ta'u kan qabamanii deemanis jiru jedha odeessii miidiyaa hawaasaarra deemaa jiru. Namooti qabaman meeqan ta'u kan qeerraa buqqaanoo yoo dandeessee listii isaanii maqaa isaanii yoo qabaatte nuuf eri. Qabeenyi barbaadaa illee tilmaama isaa qabda yoo ta'e gabaabsii nuuf ibsi. Yoo namoonni qabamanii ammaa fi mooraanni kun qabuu itti fufee jira wanta isaa deemaa kanarraa kanaan mana jedhamu wanti hin danda'amne. Dhiirraa kutanii yeroo ammaa kanayyuu qabeenya saamuudhaa fi uummata qabanii guyyaa jiru dhaqaan buqqisaa jiru inni kan baqataa jira lubbuudhaanii amma yeroo itti dhiyeessuudhaa fi waraanni mootummaa kun irratti bobba'ee hojii kana hojjetaa jira waan ta'eef qabaa jira ajjeesaa jira qabeenya saamaa jira barbadeessaa jira uummata buqqisaa jira waan ta'eef yeroo adda ba'uun bilu isinitti deebi'ee ibsa kana isinii kennuu danda'a malee ammatti kana jechuu hin danda'u quunnamtiin hin jiru ofiisaati immoo hojii kana itti fufee hojjetaa jira malee. Waan dhaabe qabu tu dhaabe asitti dhaabbate amma ajjeese amma godhe jechuu dandeenya inni kun waan ta'e darbeedha malee ammayyuu itti fufee uummata kana dararuu hin dhaabne faca'eellee lafa hin geenye ga'eellee uummata kana buqqisaa jira qabaa jira waan ta'eef uummati kun kana qabame kana du'ee kana buqqa jechuu hin danda'u itti fufaa jira hojii isaatti fufee jira waan ta'eef. Warra qabanoo garamitti akka isaan oofan eessarra fuudhanii akka deeman waan adda baafattan qabdu. Makiinaan galee ba'a makiinaadhaan fe'u ta'ee makiinaa kanatti wanta hin fe'u ta'ee uummata kanatti tokkotti wal qabaa jiru ta'ee kanafaa gara fuulduratti adda baafanna malee wanta adda ba'ee jiru mammaatti qabuuma malee lafa isaatti geessan fuudhee deemuudhaa fi hin ajjeesu isaayyuu hin beeknu isaayyuu ganaa adda baafanna. Walumaa gala uummanni buqqa'ees gara bosonaa jira jechuudha. Bosonatti baqataara lafa itti baqatu tokkoon qabu waraanni ammallee gara daandii waa balaana qaqqeerraanii gara sanatti illee ammallee gara irra hojiitti gadi malee uummata kana immoo uummata gara isaatti buqqa'ee ganda biraa keessaa gara ganda tokkotti baqataa jiru immoo aanaa biraa irraa immoo walaatti waamaa jiru jechuun oduu isa majjira uummata shakkii guddaa keessa lagadaa guddaa keessa lagadaa uummata kana duguuguudhaa fi itti qophaa'aa jiran fakkaateera. Walga'iifis dirqama ayyaasaa yeroo wanta jedhamutu haasa'ama kunoo hagam dhugaadha. Dhugaadha walga'ii uummataanii yaa'aa jiranii sagale guddistuu mana amantaa litanii mana amantaa masgiida jiru litanii mana amantaa waldaa jiru litanii meeshaa jiranii baay'ee kottuu gadii yaa'i walga'ii ta'uu baannaan kan keessa. Odeessa kana dhageenyeeti sirraa qulqulleeffachuuf ka bilbilee mee namoonni ajjeefaman kunoo maatiin reeffa kaafachuu danda'aniiru. Reeffa kaafachuu hin dandeenye maatiin ammaatti fumaa bu'aa jiru malee reeffa kaafachuu hin dandeenye karaan reeffi lafaa ka'uudhaan waraana mootummaatti irratti nama eegaara kaleessa ganama isaatii koo lamatti namoonni kun dhuman yeroo ammaatti reeffi isaanii bakki keessa jira. Waraana turra dhaabbate eega jechuudha. Waraana meeshaa irratti camadee nama rufee fuutu laalladanii irratti camadanii eegaa jiru maaltu dhagee fuudha uummata baqataa jiraa yoo dhagee fuudha.
Egaa rakkoon kun iddoo baay'eetti mul'ataa jira. Dhugaadha. Mee naannoo sana garri biraanoo akka maalli isaan keessa jiran tarii wanti isaan naannoo limixii kanarratti xiyyeeffataniif maali laatamoo gandoota ollaa onoota ollaa irrattis rakkoon kun raawwataa jira. Gandoota ollaatti raawwatee darbee ganda kanatti akeeffataa turanii haaloo qaban gara ganda kanatti kuufatanii humna qabu hunda isaa achitti bobbaasee gara sanatti uummata isaa irratti waraana qabu hunda bobbaasee raawwataa jira. Gandoota bilaa irratti yeroo kan darbee yeroo darbee kana raawwataa ture asuma ollaadha kan argamu waan agullisoo jalaanii daangaa ganda diilaa kan jedhamu yeroo darbe keessa akkasuma namoota sagal naannoo tokkotti fixanii uummata kanaa sakaan buqqisanii sakaan bitanii akkasumatti darbanii immoo ammas ganda gamitii irratti immoo kana raawwataa jiru. Jarri qubuu wal qabu iddoo biraatti illee darbanii darbanii waan akkasii raawwatanii uummata jiilchanii akka bituutti yaalii akkasii godhu. Adeemsa akkasii durumaan deemu malee kun waan barate miti garuu uummata kana irratti immoo inni dhala namaa taakkeffannaa guddaadha. Uummati kana iyyuu ganaa waan ta'u iyyuu hin beeknu gara fuulduraatti iyyuu. Ta'u gaa mee dhimma kanarratti maaltu ta'uu qaba jettee yaadda? Eenyuuf dhaamsa qabda? Asumaanii qaama dhaamsa qabduufis yoo jiraate uummata Oromoos haa ta'u qaama biraas haa ta'u furmaata jettee wanti yaaddus yoo jiraate asumaan dhaamsa kee dabarfadhu. Furmaati jiru gaafa malee tokko ta'ee waliin dhaabbatee rakkoo jiru kana ofirraa eeguudha malee kun gara dhuguu gara sanyii gara bal'eessuu gara Oromoo hundeerra bal'eessutti adeemaa jira. Uummati wallaalaa uummata waan tokko mootummaa dhiyeessii tokkoon qabu uummata kanaa kirtibaadii tokkollee kanaan dura kennee fi hin qabu amma garuu uummata kanaa. Ajjeesuuf fituu dhumaa fi humna qawweetiin itti duula malee gargaarsa uummata kana garuu ta'uun qabu uummati kun rakkatee jiraata. Uummata birmata buufii qabuudha. Uummata waraanni itti duulullee miti. Uummati kun uummata qotee bulaa rakkataa gadaanaa baadiyyaa keessa jiruudha. Uummati kun wal bira dhaabatee waliinlee birmachuu qaba jireenya naamsa akkasiin qaban. Tole yaada sagalee bilisummaa Oromootiif laatteef guddinee si galateeffannaa ulfaadhu. Rabbi immoo siin faana ta'u. Wanti haaraa yoo jiraates akkasuma odeessa walirraa fudhataa deemna. Yaada nu laatteef galatoon. Tole galatoomaa sinillee nagaatti jiraadha.
Egaa dhaggeeffattoota keenya jalqaba irraa hanga xumuraatti waan sagantaa keenya hordoftaniif guddisnee isin galatoomaa jenna. Sagantaa beenya yeroo biraan hanga walitti dachaa nutti hangasittuu nagaaf nuu turaa jenna. Injifannoon uummata Oromoof. Thank you.